Ummanni hin baratin nyaachuu malee umritti beela hin bahu. Ummanni hin baratin qabeenya isaa miilaan irra deema, baafachuun beeku, miiluma isaa taajala jirtu. Warqii ati Oromiyaa keessaa qabdu ka biroon nyaataa bahe. Albuuda ati qabdu ka birootu fe'ataa bahe. Nuti teteenyee 60,000,000 of faarsuu malee 60,000,000 keessa tokkummaan hin jirre. Ka godinaa wal facaasee, godinarra tarkaanfatee, gandaa wal harkufee, gosaa wal cicciree gandatti wal galchu. Biyya diida'aa kana keessa namtichi siree dheertuu takka qaba jedhanii, siree san jala horii bulcha sababa waraabessaa. Gaaf tokko roobni roobee, osoo inni siree san gubbaa rafu, balbala cufee, fardi, saani, horiin jala dhaabata. As jala ciisa. Baatirii as jala kaatee, billawa asiin kaatee rafaree, akkuma uummata keenyaa dura. Roobni roobee mana cabsee mana seene bishaan. Yeroo bishaan mana cabsee seenee, lolaan mana keessa jiru kun hunda kaan dhahee kana dhahee, sagalee waca mana keessaatti namtichi hirribaa dammaqe. Yoo inni hirribaa dammaqu, bishaantu mana keessa deemaa jira. Baatirii fuudhee gadi ibsee yoo inni ilaalu, wanti bishaantu mana keessa fiiga. Gubatee aaree bishaanitti haasa'e. Maal jedheen beektu? "Yaa bishaan kana," jedheen. "Layni Waabee fi layni Weebii, layni gurguddaan sun gaara buqqisee, dhagaa gangalchee, gudeelcha fuudhee deemaan, ati humni kee hin jiru, manuma keessa deemi, markajii fi distii tiyya waliin tumi," jedheen, "humna biraa qabdu. Humni ati qabdu kan biraan jirtu Waabee taatee gadi baatee gaaran qonne, dhakaan gangalchine, waa biqilchitee masnoo nama hin nyaachifne. Manuma keessa deemi, hin dhugamtu, hin dhugamullee beeki. Hin dhugamu, ittiin miicamu, naman dhiqu, homaa namaan siqu. Manuma keessa deemee distii ol fuudhee girgiddaa sanii buusee, laastikii ati itti dhuydu asii fuudhee balbala bira fiduu malee waan biraa hojjetuu hin danda'u. Ka dandeettan tumaa jennaan, gowwaan galee jaartii tumeedhan. Humna hin qaburee bakka biraatti walirratti malee. Wayita walirraa goota ta'ee namni 60,000,000 faarsaa. Wayita aduwwiin muraasni fireen shanii jaha itti taphattu immoo imimmaan qofa, boohicha qofatti hafe. Takka ummanni tokkummaan qabne ulfaatee hin beeku, takka ummanni tokkummaan qabne takkaa fiixa bahee hin beeku. Ummanni tokkummaa hin qabne takkaa injifannoo dhugaa argatee hin beeku. Takkaa teessoo ulfinaa irra taa'ee hin beeku ummanni tokkummaa hin qabne. Dubbitu keessa naan deeme. Guddachuu barbaannan duniyaadha. Guddachuu barbaannan aakiraadha. Mul'achuu barbaannan, mul'achuu dura mul'ata qabaachuudha. Mul'achuu dura mul'ata qabaachuudha. Karaa gabaabaan ulfinatti bahuu yoo barbaadde, beekumsaa sa'aatii murii kenna. Facebook sa'aa 24, WhatsAppiin sa'aa 24, TikTok sa'aa 24, YouTubein sa'aa 24. Sanuu waan namni biroo gadhiise ajaa'ibaa oolta. Ka nama biroo like godhaa oolta na ajaa'ibeettaan, ati bara kam nama ajaa'ibda gabbaatee hojjette? Ka nama biroo na ajaa'ibee qofa osoo hin taane. Sa'aa 24 kana keessa Qur'aanni daqiiqaa 5 dhabe. Sa'aa 24 kana keessa kitaaba dubbisuun daqiiqaa 10 dhabe. "Yaa abbaa kiyya," jedheen mucaan, mucaa teknooloojii keessa guddate beekta. Abbaa dulloomaa teknooloojiin zamanni bira kuteedha san isa wajjin haasa'u jira osoo taa'u, "Yaa abbaa koo," jedhee yaama jechuudha. "Yaa baabaa," jedhee. Si isin bara networkiin hin jiru. Bara mobaayila hin qabne. Bara intarneetiin hin jirre, bara Feesbuukii fi Tiwiitarri kun hin jirre, si jiruu akkamii jiraataa turtan jedhee. Jennaan abbaan karaa gabaabatti mataa keessa dha'e. Akkuma isin har'a adaba malee, ibaadaa malee, beekumsa malee, akhlaaqaa fi haya'a malee jiraataa jirtan kanatti jiraataa turre jedheen bara sana. Mobaayila dhabne malee nuti mobaayila chaarjessoo osoo hin taane qalbii chaarjessaa turre jedheen nuti. Siimitti kaardii guutuu osoo hin taane nuti sammuutti guutaa turre jedheen. Beekumsa. Akkuma isin har'a wanni hundi isinirraa fuudhamee ulfina, guddinni hundi isinirraa fuudhamee jiruu mubaaxaraa, jiruu aakhiruhaa ka awwalihaa, jiruu jalqabaa fi aakhirri isiillee wal fakkaattu, ta jijjiiramni takka hin jirre. Tana jiraataa akkuma isin tana jiraataa jirtan jiruu tanaa olii tan mabraatii dhabne malee keessi keenya ifaa jira, mana keenyatu mabraatii hin qabne malee namni keenya mabraatii qaba. Warri dur mana dhoqqee keessa gala qalbiin jalaa warqeedha garuu. Namni ammaa harki guddaan mana warqee keessa jira qalbiin isaa dhoqqee ta'e. Eessaan nu cabne? Gaafa Qur'aana Rabbii lafa keenya cabne. Gaafa Qur'aana Rabbii lafa keenya hayaa keessaa baane. Gaafa Qur'aana Rabbii keessaa baane tokkummaa nu harkaa baate. Gandatti wal qooduu. Sheek Amiin Ibroo haasawa tokko haasaha yeroo hedduu, haasawa ajaa'ibaa tokko. Osoo Islaamummaan hin dhufin dura aduu Islaamaa, osoo Islaamummaan hin dhufin dura namuu shaamaa gandaa qabatee deemaa ture jedhamu. Shaamaa gandummaa. Ganda isaati namuu mana isaa keessaa shaamaa ibsata namuu. Osomaa inni shaamaa saniin socho'u aduun Islaamaa baate jedha. Yeroo aduun baatu shaamaan dalaga, osomaa ifu dhaabe. Osomaa jiru dhabame. Har'allee jedhe gowwaan gariin aduu guddoo tana keessa shaamaa qabsiisee warra yaa'u jira jedhe, shaamaa gandummaa. Shaamaa gandaa qabatee olii gad deema jedhe aduu diinil Islaam guddoo tana keessa. Ummanni erga guddatee tulluu ulfinaa gubbaa bahe gandummaa wal harkisee mucucaatee dhukkuba duriitti, salphina duriitti deebi'e. Mataa yafiiq, yoomuma dammaqee nama ta'a? Ambi gaaf tokko Iiraanii fi Israa'el maarratti wal lolan beektaa? Duumessa kiyya na jalaa roobsifateedhe Israa'el. Kissii itti jalqabe duumessa samii gubbaa na harka harkisee duumessa warri Iiraan na harkaa roobsifateedhe warri Israa'el. Kissii itti bane Iiraanitti. Seenaa kanan beekta na fakkaata. Addunyaan sadarkaa duumessa kiyya na harkaa roobsiftee bira geette. Nu hagarraa dhoqqee keessa ol deemna, dhoqqee keessa. Dhoqqee gandummaa keessa agarra. Dhoqqee naannummaa keessa olii gad deemna. Addunyaan bareessa geette duniyaa maanuu deemtee jirti. Addunyaan ganaa ardii tanaa dhiifnee hin danda'amu, hin danda'amu kun waan Rabbiiti. Maarsi gubbaa jiraanna jedhaa jirti addunyaan amma. Maarsi irra yaanee Meerkurii gubbaa baanee Jupitarii gubbaa ol baanee achirra jiraanna jecha irratti addunyaa wal dorgomaa. Keenna yoomuma ebaluun kuffisee hafuura baafadha irratti wal dorgoma. Sheekota teenna lamaan mihraaba jirtullee addaan eegan. Lamaan biiroo jirtullee addaan eegan. Lamaan biiroo jirtullee addaan eegan. Ijoollee ummata waa harkaa qabdu jedhan lamaan addaan eegan. Akkuma gareedhaan adda faffalaxame akkasumatti garatu deebi'e gara. Garee fi garaa qofaan qoodamnee waan silaa karaa gabaabaan ulfina bira gahuu qabnu xiqqeessinee. Rabbiin tokkummaa nu haa deebisu. Ulfinatti nu haa deebisu. Dhaamsi gara xumuraatti gara akiraatti isinii dhaamu. Biyyaa baane malee Rabbiin jalaa baane. Biyyaa baane malee umriin keenya akka biyyatti gaafa baanu jiru san hin jiru. Umriin har'allee eega biyyaa baane illee deemaa jira. Biyyaa baane malee adada lafti kun dhihee bari'u gara akiraa deemaa jiru hin dagatina. Dhaloota ayyaanaa jedhanii kati keekii muran sana agarteemi. Silaa qalbiin nama muramuu qaba malee silaa namni keekii muruu qabu. Namni adada waggaan isaa dabalamu gara qabrii deemu. Keekii muruun bareedaa miti. Namni Hasan al-Basriitu maal jedhe? Rahmatullahi alayhi. Hasan al-Basriin aalima guddaa ummata Muhammad, sayyidu taabi'iin. أشبه الناس كلاما بكلام الأنبياء. كان الحسن البصري رجلا جامعا أتم غنى عابدا ناسكا حجة رفيعا وسيما جليلا طويلا فسيها أديبا رحمة الله عليه. كذا مدحه الإمام الذهبي في السير. Hasan al-Basrii santu maal jedhe? Akka malee bareedalle, akka malee haasahalle jedha. Haasaa bareeda Hasan al-Basrii. Ambiyoota fakkaata jedha wayita haasawu. Hasan al-Basrii haasawa tokko dubbate. Distiin danfaa jirti jedhe, ibiddi jalaan itti qabate. Asii albee qaraa jira jedhe, uummanni albee qaratu ture. Haaduu. Korbeessi immoo kan dhalanii ganaa ciranii disti guruu deeman ciisee alala dhahaa jira jedhe alala. Waylun li banii aadama jedhe Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi. Korbeessi eenyu beektaa? Ka albeen itti qaramaa jiru, ka ibiddi itti affeelamaa jiru eenyu? Ibiddi albeen qaramaa jiru du'a. Malakul mawti albee isaa qopheeffatee yoomuma nama san keessaa fuudhaan qophaa'ee si eega. Ibiddi jahannam danfifamtee affeelamtee teettee ilma namaa eegaa jirti. La'amla anna waadaa galee jira Rabbi warra jahannamiif illee si guuta, atillee hin beela'in jedha, si guuta. Jinni mafiin si guutuu deema, jannataan atillee dharra'in, jannaniin dharraati bara. Ammoo namni hundi jannata dharra'aami, nama sadi immoo jannatatti dharra'e jedha Nabi Muhammad, nama sadi. Bilaal ibn Rabaah, Ali ibn Abi Xaalib, jara kana jannatatti dharra'e jedhan Nabi Muhammad, jannatatti hawwe jedhan, osoo na seenanii jettee jannanni hawwite jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni kana jedheefi biyyaa baane malee Rabbiin jalaan baane. Homa feete ta'e, akka feete ta'e, waa afur jalaa dhokachuu hin dandeettu zalaalama. Waan dalayduu fi hojjettu intarneeta irratti ta'e, lafa irratti ta'e, waa afur jalaa gonkumaa bahuu hin dandeettu. Tokkoffaan qaama keeti. Namni wayita waa dalagu maalii waa dalagu? Qaamuma isaa. Guyyaa qiyaamaa karaa ragaa bahu immoo qaama isaati. Nafa al-yawma nakhtimu ala afwaahihim, afaan wacaa ture san ashaynee saamsamee jira jedhan. Agartee, mana Itoophiyaatti mana cufan tokko saamsameera. Guyyaa qiyaamaan saamsama kun. Saamsameeti watukallimunaa, harka kana nu dubbisu ta'a jedha Rabbi. Harka abbaa feete arrabsitee wayita poostii gadi gootu. Abbaa keete xiqqeessitee, abbaa keete hamattee poostii gadi gootu. Koommentiin har'a ati kennitu, poostiin har'a ati kennitu, laayikiin ati kama feete irratti gadi tuuyxu sun guyyaa qiyaamaa ibidda ta'ee dhufu ta'a yookiin jannata ta'ee dhufu ta'a. Wanaktubu maa qaddamu wa aathaarahum. Wanaktubu maa qaddamu wa aathaarahum, waan jarri dalaganii dabaranii fi faana isaanirraa hafte illee nutu katabuu ta'a yaa Rabbi. Faanti maa inni? Feesbuukni nama garii bara eeganii qabrii seen achi ibiddatti qaba nama gari. Poosti godhee duniyarraa gale. Eenyutu paaswoordii isaa beekee waan inni haraama poostii godhee addunyaarra dhoobee tare san eentu haqaaf? Sadaqaa jaariyaa qofaa miti, sayyi'aa jaariyaatu jira. Ma'asiyaa jaariyaa tayaatu jira eegati qabrii seentellee. Tokko qaama keeti qiyaamaa ka ta'a dubbisuu taa'u, sirratti haasahu taa'u. Gaafa mana murtii haqaa dhaqan. Washay'a thaani, lammaffaan, bakka feete seentullee, akka feete taatullee, bakka ati maasiyaatti dalaydees ardin. Ardii jalaa bakka takka seenuu dandeessu. Ardii tana jala. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، maal jedha Qur'aan? وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa ardiin nu dubbisuu deemtu dha. Wanni isiin dubbiftu فعلت علي كذا وكذا في يوم كذا وكذا، guyyaa akkanaa akkanaa, iddoo akkanaatti waan akkanaa irratti hin dalayne jettee dubbisuu deemti. Ardii keessaa bakka feete yoo seente, guyyaa qiyaamaa bakkuma ati irratti dalayde santu haasabdu ta'a. Hin dagatiin, of jalatti gati. Sadaffaan. Inni sadaffaa, waan feete yoo dalayde malaa'ikaan Rabbi sirraa achi hin siiqu. Kiraaman kaatibiin ya'lamuuna maa taf'aluun, ka waan isin dalaydan hunda takka takkaan beektu. Waan ati dhukattee laaltu, waan ati dhukattee haasoftu, waan ati dhukattee dalaydu hunda malaa'ikaan quba qabdii beeki. Bira dabree Nabi Muhammad qullubbii nyaattanii masjidan dhufinaa dheba shunkurtii. Malaa'ikatti ajaaha jedhe. Malaa'ikaan gariin jedhan Nabi Muhammad wayita namni salaata seene malaa'ikaa gariitu dhufee dhufee namatti as maxxaneedha. Malaa'ikaan tokko afaan isaa fuudhee afaan banii Aadam kanarra qadaada jedha Rasuulli Rabbi. Subhaanallah. Malaa'ikaan fidee afaan banii Aadam kanarratti qadaada Rasuulli Rabbi. Hattaa yada'a famahu fi haga afaan isaa fuudhee afaan namtichaa keessa kaahuttedha. Maaliif mi'aa zikriin ati haasoftu sun salaata keessatti qabdurraa malaa'ikichi dharra'ee sadarkaa san dhihaata. Malaa'ikaan qullubbii irraa, qullubbii ati nyaattu, shunkurtii ati nyaattu irraa, sareen yoo mana kee jiraatte, suuraan mana kee jiraate, san dararamtee manaa baati malaa'ikaan. Hojii ati dalaydu immoo guutumatti beeyti jalarraa qabee haga gubbaatti. Wayita dhukattee dalaguu deemtu malaa'ikaan Rabbi akka ta'anii si eegaa jiran. Hadiisa Imaamul Albaanii sahiha godhe tokko keessatti immoo, waan Rabbi rahmata nu godhe keessa, wayita namni ma'asiyaa dalagu malaa'ikaan tokko ka ma'asiyaa katabu sa'aatii jaha ta'a jedha Nabi Muhammad osoo katabne. Namni kun tarii toobatuun oolu jedhee carraa eegaaf jedha. Takkaa dhageettanii? Haga itti Rabbi nu yaale, haga Rabbiin itti nu dhaqqabe, haga Rabbi rahmata isaa nu godhe, sa'aa jaha malaa'ikaan ma'asiyaa katabu taa'ee eega jedhan, namticha kanan katabu jedhan. Ka khayrii waytuma san katabama. Ka ma'asiyaa sa'aa jaha taa'a. Deebi'amu namni kun hin deebi'u jettee sa'a jaha booda katabdi jedhan malaa'ikaan. Namni jahannam hin galu nama 10 irraa 0 tokko dhabe bara. Namni jahannam hin galu nama laafaa jechuudha. Nama dhugatti nama sharriitu jahannam gala jechuudha. Rahmata hagana gahu keessa. Inni afraffaan, inni guddichi, homa feete, bakka feete, akka feetellee taatu jalaa bahuu hin dandeenye Rabbi. Allah. Alaa ya'lamu man khalaqa وهو اللطيف الخبير ألم يعلم بأن الله يرى. ربي waan ati dalaytu hunda arga, waan ati dalaytu hunda dhagaha Rabbi. Har'a cal'isuun isaa sin sobin, obsuun isaa har'a sin sobin, guyyaa sitti gadi fuudhuu qaba Rabbi. Wanni kana jedheef, namni wayita biyyarraa bahu maatiin isaa isa bira hin jiru, firri isaa isa bira hin jiru, namni inni qaanfatu hin jiru, namni inni sodaatu hin jiru, namni waa'ee isaa gaafatu hin jiru. Bakka fedhe oola, bakka fedhe bula, garuu maatii isaa bira hin jirre malee afran kun, mootii moototaa wajjin ka Rabbiin sitti ramade kun si eeguu jiraata. Haga ati keessotti Rabbiin sodaatteen immoo Rabbiin alatti si tiksa. Haga namni keessotti maasiyaa dalageen Rabbi alatti nama salphisa jedhan ulamaan Islaamaa itti dubbatan. Tokko dhaamsa kana dhumarratti, warri Naayiroobii biyya biroo irraa wanni adda isin godhu, Naayiroobii fi uummata Kaahiroo dhufeetuma ardii sanirra dhaabbata malee namni ardii sanirra gadi hin taa'u. Naayiroobii akkasiin dhuftanii irra dhaabbattan malee irra gadi hin taa'u namni biyya kanatti. Maaliif? Asirra taruuf, asirraa addunyaa biroo dhaquuf. Warri waan san guuttanii abdiidhaan eeydan, osoo hin turre dhihootti Rabbi isinii haa fidu. Amiin jedha. Bakka jabduu isin tuqee na fakkaate. Yeroo gabaabdutti cinqaaf rakkoo takka malee, ulfina guutuu wajjin, imaana guutuu wajjin, tika Rabbii guutuu wajjin bakka khayri Rabbi isin haa dhaabu. Yeroo gabaabaa keessatti osoo hin turre, yoo sagantaan guyyaa har'aa kun ka Rabbii ka ta'u taate, wan isin yaachise isin guutuun galgaluma kana Rabbi taate isin haa murteessu. Waan isin yaachise san qofaa miti, heddu jiraami, heddu qabdani. Rabbiin quuqaa isin keessattu san isinirra haa buqqisu. Waan ciisa isin dhoorke san, ka wayita birdiribsii gadi haguuggattee ibiddi mata si qabatu san hin beeka Rabbi. Dawaa qabaami Rabbi, dawaa san Rabbi sitti haa naqu. Osoo waan garaan kee dharra'e, waan garaan kee hawwe bira geettee harkaan hin qabatiin Rabbi qabrii sin galcha. Waan anummaan guyyaa tokko argadhaa jette hiixattee hiixattee humna keetiif dhabde san humna Rabbiitiin Rabbi si haa qabsiisu. Bakka miilli kee yaalee yaalee jechuu dadhabe san Rabbi irra si haa dhaabu. Tabba ol bahuu dadhabdee yeroo hunda haada hawwii, haaduma abdii kanarra raatee mucucaatteetuma gad deebitu san Rabbiin ol fuudhee gubbarra si haa baasu. Keessa keessa Rabbi qoma keessan imaanaan haa guutu. Mataa keessan Rabbi beekumsaan haa guutu. Harka keessan Rabbi rizqiin haa guutu. Jismii keessan Rabbi fayyaan haa guutu. Mana keessan gammachuu fi barakan Rabbi haa guutu. Akka wayta gammoojjiin dhukkooytee gobeette bishaan samii itti dhufe qabbanooytu sanitti jiruu teessanitti Rabbi barakaa haa roobu. Barakaa Rabbi isinitti haa roobu. Ilmoon isin argattan ilmoo Islaamni hafuura ittiin baafatu Rabbi haa taasisu. Ilma ati na harkaa jallataa tarii way qoraan jahannam ta'a jettee ati sodaatte san Rabbiin qoraan jahannamii miti warra qor jahannam irraa nama bitu Rabbi si haa taasisu. Ilmaa warra argachuu deemu warqii Rabbi sirra haa yaasu. Aalima addunyaan aalamni guutuun irraa dhugu Rabbi sirra haa baasu. Wanni kana jedheefi biyya tana namni keessa dabrumaaf taa'a malee jirutu godhee Rabbuma qaddaree hagana tursiise malee hagana turuuf as hin teenne akkasiimi. Garuu immoo umriin kee ka gaafa haga ati Ameerikaa deemtu dhumaa jiru sun umrii makee san keessatti akka herreegamaa jiru beeki. Amma ati gaafa ardi Ameerikaa ejjadhe jiruu haarawa eegalaadha. Yoo Rabbi jedhe achitti barumsa eegalaadha. Yoo Rabbi jedhe achitti salaataadha Ameerikatti. Ameerika salaatuuf. Ameerikatti Quraana qara'uuf gana. Gana Ameerikatti baratuuf. Gana Ameerikatti balbala jireenyaa banuuf. Ameerikaan ardi matana gubbaa jirti. Biyyi matana. Inumaa jallisii volkaanoo qofaa yookaan warri ji'oogiraafii itti dubbatu Ameerikaan jallisii akka jiruun volkaanoodha jedhan. Volkaanoo qofa Ameerikaan jallisii. Warqii wahiitii miti. Warri dhaqellee akka wayta dhaqe hawwee argesanii miti. Garuu immoo jireenya gaafsan achitti qormaata sitti ta'uu taa'u asitti eegaluu qabda. Biyya kanaa fi biyyi sun qaroominni isii wal qixaa miti. Tokkoo miti. Barumsi isiin barbaaddu tokkoo miti. Bilchinni isiin barbaaddu tokkoo miti. Asitti qophooftee, asi imaana kee jabeeffattee, kuun Ameerikatti ilmaan guddifachuu dadhabee Keeniyatti galchee asi barsiifataa jira. Akkasii ati ganaa asi Ameerikaa ilmi namaa ilmoo itti barsiisuu dadhabe. Ilmoo angoon isii sirraa fuudhamu san ganaa achi dhayxee achi barsiisuu deemta. Ganaa achitti Quraana qaraasisuu deemta. Manaama kun. Abdii Rabbi yoo ta'e malee akki qabatamaa nama dhiba. Asirraa eegaluu qabda ardii tanarraa. Umriin asitti Keeniya dhumaa jiru umrii keetirraa umrii adda ta'e ka Rabbi sii kenne miti. Umrii makee keessatti lakkaa'amaa jiru. Asumatti baradhu, asumatti jalqabi, asumatti barsiisi Rabbiin si haa gargaaru. Biyya ambaatitti ilmaan barsiisuun qormaata duniyaa tanaati. Qormaata guddaadha biyya ambaatti ilmaan barsiisuun. Rabbi isin haa gargaaru. Keessatti ulamaa'ni keenya du'aan as keessa jirtanillee ummata Naayiroobii ummata duraan muhaadaraa qopheessuudhaan sagantaa bareechuudhaan guyyarraa sagantaa babbareedarraa argaa turre sun haga amma ji'a sadihi afurii as xiqqoo'e malee qabbanaa'ee ture. O'a keessan san eelee teessan tan waggaa meeqa dura oowwiftanii namuu dhufee irratti buufatu qibaaba bareedduu san oowwi sun akka hin qabbanoofne. Muhaadaraan ilmii miti. Muhaadaraan barumsaa miti. Muhaadaraan maali? Yaadachiisa. Oo'isuudha. Qibaaba oo'isuudha. Eelee. Oo'a san irratti waa bilcheeffatan malee. Bilchaa san immoo akka itti bilcheessanii fi waan bilcheessan ulamaa'atu kararra nama kaa'a. Ulamaa'a jalatti maxxanaa. Carraan har'a asii qabnu kun harkaa qabnu kun duniyarraa dhabamuu mala. Yookaan umritti walitti hin deebinu ta'a ulamaa har'a Rabbi nu jidduu kaa'e kana. Carraa Rabbi nu jidduu kaa'e kana. Kanaaf barumsa irratti nu jabaadhaa. Walgahii tokkummaa ummata keennaa facaasu irratti hin argamina. Walgahii tokkummaa diinal islaam miidhu irratti hin argamina. Bakka Rabbii fi Nabi Muhammad jibban miila keessan hin kaa'ina. Bakka seenaa ummata kanaa, seenaa ummanni har'a itti jiru kan dhaloota itti aanu harkaa jallisu dhayxanii keessatti hin hirmaatina. Miseensa kasaaraa, miseensa warra kasaara, warra gandummaan nama qoodu, naannummaan nama qoodu keessa miseensa hin tahina. Rabbi irraa isin gaafata. Nabi Muhammad diin kana nu dhiisee deeme. Sahaabaan baadhatanii, taabi'ni baadhatee, ummanni kun baadhatee nutti as dabarse. Jaalallee jibbinee diiniin kun, dhaloonni kun, sabni kun har'a numa qaba. Yoo nuti asitti irra deemnee awwaalle dhaloota itti aanutti wanni dabru hin jiru. Namarraa laallannu yoo dhabne fakkeenya namarraa laallattu dhabdi ilmaan keenya raayyaa abbaa macaa wayitaasoo namarraa laallannu yoo dhabne fakkeenya namarraa laallattu dhabdi ilmaan keenya jecha guddaa beeku. Yoo nuti har'a nama itti hidhannu dhabne nama irraa barannu dhabne nama faana tarkaanfannu dhabne bor ilmaan teenya nuti ummata dhama'e waan ta'eef ummata kararraa dhabame waan ta'eef bor ilmaan teenya eenyutti hidhatti. Ilmaan guddisuun Qur'aana qaraasisuu miti. Ilmaan guddisuun. Tarkaanfii fi ejjennoo ati mana keessatti garsiiftu. Ilmaan guddisuun achi keessaa eegala. Ilmaan guddisuun haadhaaf abbaa keetitti tola oolurraa eegala. Osoo hin fuudhin, osoo intala hin argatin, osoo intalli ilma isa hin argatin, haadhaaf abbaa keetitti tola oolurraa eegala. Osoo haadhaaf abbaan kee baadiyaa keessatti roobni itti roobu, osoo isaan achi manni itti dhimmisu, firaasha tayfii fi injiraaniin guutame irra rafan, bakka birootitti mallaqa keelleen ergin. Jalqabni mana keetirraa eegaluu qabda. Biyya keetirraa eegaluu qabda. Ibda'a biman ta'uun. Kadaa qaala sallallahu alayhi wa sallam. Nama qallabni isaa sirra dirqama ta'urraa achirraan eegale jedhe Nabi Muhammad. Ilmaan keessan borii tolchuuf haadhaaf abbaa keessanii har'a bakka kenna. Bilbilaa gaafadha. Bilbilli bilbila immoo dhaamsu. Bilbilli bilbila dhaamsu, bilbila haadhaaf abbaan dhaamsu. Yoo isinii mijate dhaqaa kallacha isaanii dhungadha. Waa erganii gargaaruu qofa gargaarsa seetanii raayyaa. Akkasitti illee ilaalina. Haadhaaf abbaa hanga feetu osoo akka samii kanatti rooba samii kanatti doolaarri itti garroobe, dhungoo ati dhuftee kallachara dhungattu yookiin bokkoo isaanii dhungattu, hafuurri ati okkota isaanii jala argitu sun doolaara tokko isaanii hin gahu. Hin dagatinaa kanallee. Osoo dheebotan duniyarraa akka hin galle, guyyaa tokko warra duniyarraa deeme jira, tarii haadhaaf abbaan isaanii Rabbiin caffee jannata haa qubsiisu. Warri qabdan, sagaleen ati amma bilbila keessaa dhageettu sun a'adamu kanzin fi duniyaa, warqiin addunyaa tanaa sagaleen ati bilbila keessaa dhageettu, ka har'a mana keessa ilma koo, ilma kiyya jedhu sun, sagaleen sun sagalee warqiidha. Sagaleen sun immoo guyyaa tokko silent ta'a, guyyaa tokko duniyarraa dhabama. Sagaleen sun guyyaa tokko duniyarraa dhabama waan ta'eef lamuun deebi'u. Wanni martu, yoo abbeeraan du'e abbeeraa biraan namaa hafa, eessumni yoo du'e ka biraan namaa hafa, obboleessi yoo du'e ka biraan namaa hafa. Akkasii obboleessummaanuu baay'ee ta'uu danda'a. Wanni bakka hin buune addunyaa kanarraa haadha abbaadha. Jarri kun bakka hin bu'an, hin irraanfatinaa. Biyya ambaa jirtanii, soofaa bareeddura teettanii, nyaata bareedduu nyaattanii, wayita nyaata afaan kahattu nyaata isaan mana baadiyyaatti afaan kahatan san yaadadhu. Hin dagatin, hin dagatin. Warri milkaa'e achi keessaa milkaa'e. Iccitiidha bakki sun. Bakki sun bakka guddoo. Balballi ulfinaan seenan, balballi rizqiin seenan, balballi milkaa'inaan seenan balbala haadhaaf abbaa keessaa. Hin irraanfatina. Dogongortee waan jedhiniin, dogongortee ittiin bu'in. Huccuu haadhaaf abbaa bira hargufanii awwaarri funyaan isaanii seenu sun guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata jedha Abdullah ibn Abbaas. Huccuu haadhaaf abbaa biratti harguftee awwaarri huccuu keetirra yoo funyaan isaanii seene, qiyaamaa Rabbi si gaafata jedha Abdullah ibn Abbaas. Sadarkaa kana jajjabe. Sadarkaa kana. Birruka liwaalidayk qissatun anta taktubuha wa sayaqra'u laka atfaaluk. Seenaan har'i gochi haadhaaf abbaati ati taatu yookiin isaan gootu seenaa ati har'i barreesse, har'a barreessaa jirtu. Garuu guyyaa tokko ilmaantu sii qara'uu ta'a. Situ har'a barreessa. Guyyaa tokko ilmaantu sii qara'uu ta'a. Hin irraanfatin abadan. Abadan hin irraanfatin, waan irraanfatamu miti. Rabbi shirkitti aansee dhimma haadhaaf abbaa jabeesse. Waa sadii Rabbi walitti qindeessee fide. Shukrii Rabbiitiif shukrii haadhaaf abbaa walitti hidhee fide Rabbi. Yoo ulfaachuu barbaadde, yoo guddachuu barbaadde, warra gaarri itti cufameen beektan seenaa. Kun gonni sun kan irraa baname tola haadhaaf abbatti ooleen. Gaarri rakkoo, gaarri cinqaa, gaarri musiibaa har'a nu cufame hedduu jira. Balballi ofirraa dhiibnuun in jira. Wahuwa haadhaaf abbaa. Achi keessaan eegala. Lammaffaa, ilmoo teetiif har'a intala gaarii filadhu. Guddisa ilmaanii keessaa tokko intala filachuu. Intalli isa filachuu. Hidhii bareetti, funyaan qajeeltiin takkaa taarika dalageen beeku. Takkaa seenaa hojjeteen beeku. Jismii guutuun, jaakettii guutuun, foon nyaatanii bareeduun, qilamii gargaraa ofitti dibuun takkaa taarika dalageen beeku keessaati. Fuulli bareedaan jiruu bareedduu si jiraachisu. Qalbii bareedduu jiruu bareedduu si bareechisa, si jiraachisa. Dubartiin bareedduun hundi gaarii miti. Garuu dubartiin gaariin marti bareedduudha. Akkasitti beekuu qaba namni, ilmi namaa. Dubartiin bareedduun marti gaarii miti. Dubartiin gaariin hundi garuu bareedduudha. Dhiirri gaarii bareedaan marti gaarii miti. Dhiirri gaariin marti garuu bareedaadha. Achirraa eeganii guddisa ilmaanii Rabbi nama gargaaru malee jaarraa kana keessa nama dhibaa. Rabbi humna isinii haa ta'u. Rabbi isin wajjin haa jiraatu. Dhumarratti du'aa isinii godhee sagantaa keenya ittiin xumuraa. Guyyaa har'aa sagantaan kun isiniif sagantaa, anaaf immoo seenaadha. Guyyaa har'aa kana laa ansaha lakum abadan maa ishtu fi duniyaa, haga duniyaa tana gubbaa jiru guyyaa kana isin hin irraanfadhu. Guyyaa kana qalbii tiyya keessa bakka wahii kaa'ee jiru. Warri hirmaatee fi warri hirmaachuu dadhabe kamu, warri gumaachas keessaa qabu, sagantaa kana bareechuu keessaa qabu, ebaluuf ebaluu jedhee maqaa dhahuu hin danda'u. Warra dalagee, dubbatee, hojjetee, karoorse hunda Rabbi quba qaba. Ulfina gatii galataa qabdu wajjin Rabbi galata isinii haa oolu. Rabbi galata isinii haa oolu. Sheekota keenya ulamaa biyya kanaa ka ifaa jedheeraa uummata irraa qaban, ka akka Shee Alii Jimmaa. Ka akka Sheekh Muhammad Waadoo, ulamaa ka akka Sheekh Huseen, ulamaa gurguddaa.